الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني مسلمين بوتا مهاجر الأنصار في مويالة bootaan kun bootaa duraan beektan kan bishaan guddoon bahan didilaa goone sibiila ijaarree gubbaa kana bahanii masgida armaan seenan barree masgida. Maashaa Allah, masgidni durii kana uloon uloo imaamni seenu kan khutbaa leeyyiin seenu masgida garaa keessa. Maashaa Allah, kan ilmaan ammaa kan qara'aa jiran masgida ala jira. Insha Allah, barandaa masgida kana keessi masgida kana darsiitti qara'aa jiran. Bootaan amma ijaarsi dhiyoo tana hojiin itti deemu jirtana. Boota amma hojiin itti deemu boota kana. Yoo ammoo ol baane bootaan hojiin deemtu kana ogeettiin kun masgida kana walitti diiguu barbaada. Masgida kanaaf boota kana fuuldura walitti diiguu barbaada yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Yoo gubbaa ammoo korre kortoo boota amma ijaaru jiru kun fooqiin gubbaa kana akka sibiila ijaarree sibiila kanatti jira. Yoo Rabbi fedhe, insha Allah, akka masgida kana lamaan walitti bal'isnee walitti diignuuf yoo Rabbi fedhe, amma sibiila gubbaa kana afa fedhan afaa masgida sibiila gubbaa kana afanii shimintootti.